Maqaabaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ይትባረክ እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ፈራጎፍታ ኬኝ ወረቸ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉራ ሳቁልቁሎትን አኑ ኤቢሲ ዋቅነቦታ ኬኛ maqaansaa bara hanga baraatti hanulfaate fi hangalatoomee nuufaata'u. Biyyalaas biyya keessas teessanii sagantaa kana hordofaatti kan jirtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kam turtanii ameen yoonaan kan nu gahe waaqni abboota keenyaa waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos maqaasaa waamamee hin quufamneen arjummaasaa dubbatameen dhumneen jaalalabbumaasaa daangaa hin qabneen baabiiftuudha hanga lixa biiftuutti kaabaa hanga kibbaatti qooqa uumamtoota maraan bara baraaf kan galatoomee fi kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Fageessituu dheekkamsaa fidduu araaraa argamsiistuu soorata jireenya bara baraa goggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettii qulqullootaa durbee haadha gooftaa galanni isheef haa ta'u. Qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni duukaboonni qulqulloonni hayyoonni qulqulloonni wareegamtoonni hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif isaa ga'u. Egaa kutaadee darban keessatti waa'ee Ariyoosii fi fakkaattonni isaa barumsa isaan kaasan dogongora kamiifaa akka qabu qulqullichi Phalaadiyoos ajaa'ibsiifachaa gaaffinni qulqullu Qeerloos waliin taasisaa ture irratti hamma tokko ilaaluu yaallee turre. Dhalachuun Waaqayyo ilmaa erga durbeerraa dhalate booda ilaalcha jedhu warreen qaban turanii waan ta'eef ስህፀት እስመ ስህፀት ዝንቱ ነገር jechuudhaan qulqullichi Qeerloos deebisaa ture jechuudha. Deebisaa ture isaaf deebisaa ture jechaadha. Isa kana hubannaan isaanii dogongora akka ta'e isa kana immoo qulqullichi Phaawulos gara mucaasaa hafuuraatii tootti ergaa ergi keessatti boqonnaa tokko lakkoofsa 16 irratti isma rakus liinaahomu wabalboomu yaa'ammunu kama zay'amru wala እግዚአብሔር ወይ ከደው በመግባሮሙ afaan isaaniitiin yommuu haasaan waan waaqayyoo beekan fakkaatu hojii fi jireenya isaaniitiin garuu isa ganu rakusaan muntu wakahadiyaan waminnuunaan ba'osta kullu magbaara sannaay isaan kun hojii xuraa hojjetu hojii gaariin taane hojii badaa hojjetu hojii gaariirraayis namoota fottoqaniidha jechuudhaan ibsee jira jechuudha qulqullichi Phaawulos ilma isaa hafuuraa Titootti ergaan ni barreesse keessatti jechaadha. Isa kana kaafneefaa ilaaluu yaallee turre. Har'ammoo hanga waaqayyoon nuu eeyyameen ብሂል ጥንተ ወሃለዎ ረከበ ህላዌሁ ለዋህድ ወልድ inni jedhu kun akkas jedha dursaa fi itti aanaa kan hin qabne jechi qaamawaa amalooma isaa qaama waaqummaa argachuu yookaan ammoo tarakboo isa jennu kana durbeerraa argate jechuun gara waan hin barbaachifnetti nama
kan nama geessu. Namni kana jedhus nama dhukkuba ganiinsaatiin qabamee fi onnee dhukkubsate kan isa maddisiisee fi argamsiiseeti malee barumsa sirrii akka hin taane sirritti ibsa jechaadha. Sirritti ibsa. Isa kana maaliif jedhanii? Isa kana maaliif jedhu? Isaan kan beekanii dhalachuu gooftaa durbeerraa qofa akka ta'e beeku. Durumayyuu waaqa jiraataa akka ta'e garuu hin beekani. Kana wallaalu. Sababa kanaaf duruu ilma Yoosefiitii jedhu gooftaadhaan galanni isaaf haa ta'uuti. Waaqa Yoosefiidhaan ilma Yoosefiidha jedhu. Kun ganiinsa tokko. Yoosef abbaa isaati. Abbaa fooniin abbaa isa uummateedha. Sanyii Yoosef irraa nama dhalateedha. Kun dongoradha. Maaliif? Wangeela Maatewos boqonnaa 1:18 irratti ዘእንበለ ይተቃረቡ ተረክበ ጽንስተ መንፈስ ቅዱስ ዮሴፍ fi durbeen Maariyaam odoo walitti hin dhiyaatin ishiin qulqulleettiin qulqullootaa durbeen haadha gooftaa giiftiin keenya durbeen Maariyaam eeyyama fuura qulqulluutiin eeyyama waaqayyo abbaatiin ulfooftee argamtee jirti eeyyama isaatiin jechuudha. Isa kana akkamitti ta'a kun? Yoo jedhan taate akkamitti namni waaqni namarraa dhalata hoo jedhan isa kanatu ajaa'ibsiisa. Hin dhalatu dhugaadha. Nuuf jecha garuu dhalate. Sawa kanaaf jenna jechuudha. Sawa kanaaf jenna. Isa kana qulqullichi liqa Phaaphaasichi Saawiroos haala kanaan ibsee jira. Kitaaba amantaa abbootaa boqonnaa 85:37 irratti ወኮነ እግዚአብሔር ሰብአ በታሕቱ ወረሰዮ ለሰብእ ውስተ አርያም በላዕሉ waaqayyoon inni samiirraa inni samiin teessoosaa miilli immoo ejjannaa miilasaa kan isaaf taatu akkuma qulqullichi raajaan waaqayyo Isaayyaas ibsutti jechuudha. Inni nama ta'uu isaatiin dhalli namaa immoo gara Aariyaamitti ol bahee jira jechuudha. Mirga waaqayyo abbaattis taa'ee jira jechuudha. ወስብሐትኒ ዘውስተ ሰማይ ኮነ ዲበ ምድር galanni samiirratti dhiyaachaa ture ergamootadhaan jechuudha. Waaqayyoof jiraachaa ture sun lafarrattis ni dhaga'ame. Wazahalloo bahitsna abuhu koona bamaayitsana Maariyaam. Inni achi dhufuu isaatiin aangoon isaa kan achi wanta hanqate hin jiru jechuudha. Hin hanqanne. Asitti immoo giiftii keenya dubree Maariyaam irraa dhalatee jira. Jalqaba irratti garaa ishee keessa bulee jira. Itti aansee immoo irraa dhalatee jira. Yeroo kana raawwatu mara aangoo isaarraa hin irranne jechaadha. Hin irranne. Haala kanaan ibsanne. ወለዘወለዶ እግዚአብሔር አብ በምስጢር ዘኢይትረከብ እንበለ መንጸፈ አንስት waaqayyoon abbaan uumamuu biyya lafaa dura haadha malee ofii isaarraa malooma isaarraa akka isa dahee iccitii hin qoratamneen akka isa dahee durbeen Maariyaam ammoo ወለደቶ ማርያም በስጋ በምስጢር ዘኢይትረከብ እንበለ ሩካቤ ተባይት ishiin ammoo lafarratti giiftii keenyaan ala fira foonii fira dhiigaan qabu gooftan beekamaadha kun. Isheerraa qofadha kan inni dhalate. Isheerraa qofadha. Ishiin ammoo iccitii qoratamee bira gaamuu hin dandeenye sanyii dhiiraa malee isa deessee jirti jechuudhaan sirritti nuu ibsee jira jechuudha. Sirritti nuu ibsee jira. Kanaafuu yommuu inni isheerraa dhalatu jalqaba garuu waaqayyo abbaarraa amaloomasaa waaqa maloomasaa abbaa maloomasaa waaqayyo abbaarraa dhalatee jira jechuudha. Kan barootaan hin daangeffamnedha. Isaan erga giiftii keenyarraa dhalate qofa haa beekan malee inni garuu kan jiraate barootaan dura uumamuu biyya lafaan dura barri namni qoratee fi shallagee herregatee bira ga'uu danda'u baroota 7,517 qofa. Sanaan dura waaqayyootu beeka. Sanaan dura garuu gooftaan keenya waaqayyoon ilmi yeroo sanas ture jechaadha. Erga giiftii keenyarraa dhalate kan isa beekan fooniin dhalachuu yoo ta'e, fooniin mul'achuu yoo ta'e, foon namaatiin waloomoo ta'e dhugaadha erga isheerraa dhalate boodadha. Yookaan ammoo gaafa inni garaa ishee keessa buluudha jechuudha foon addaamiin kan waloome.
Kun kana malee akka isaan jedhanitti kan inni jiraachuu jalqabe erga giiftii keenyarraa dhalate booda miti jechuudha. Durumayyuu waaqa jiraachaa turedha jechuudha. Kanaafuu isheerraa argamuun isaa sirumayyuu dhibbumaa dhibbatti Waaqayyo abbaarraa uumamuu addunyaan dura dhalatee barootaan booda immoo akkuma qulqullichi Phaawulos ergaasaa warra Galaatiyaa barreesse boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti ibseen barri waadaasaa yommuu xumuramu dubartiirraa dhalate akkuma jedhee yeroo ishiirraa dhalatu qofadha kan inni jiraachuu jalqabe namoonni jedhan kun dogongora guddaadha jechuudhaan isaan gorsa. Allah ለዘላፉ አምላክ ይሄሉ ምስለ ዘወለዶ አብ አባሳ አባ መሎማሳ አባ ኢሳ ደሄ ወሊን በረበራፍ ዋቀ መሎማ አኩመ ተየ ጅራተ መሌ ጀቹዳን ሂንጂጂረሙ ድሩ ዋቀዳ አራስ ዋቀዳ ኦዶ ሺራን ዳለቲን ድረስ ዋቀዳ yommuu shirraa dhalatus waaqadha erga shirraa dhalate boodas waaqum kanaafu haala kanaan ibsanii jiru wa'amniyahu wa'am hallaawehu baza iyyit naggar tawaldo qaama waaqummaarraa dhalachuu qoratamee biran gaamneen abbaa isa dahe waliin jiraataa ture malee jechuudhaan sirritti ibsa jechuudha. Sirritti ibsa. Isa kana qulqullichi Yaareed hayyichi Itoophiyaa Mahaleetaa Qidduus Yaareed jedhamu hayyichi qulqullichi haala kanaan ibsa. ዘመላይ ሰብህዎ ዘበመንጦላይ ተብርሃን ተሰወረ እምድንግል ተወልደ መድህን ዮም ፍስሐ ለኩሉ ዘየአምን። ዘመላይ ሰብህዎ በመንጦላይ ተብርሃን ተሰወረ ጎልጋ ifaa keessa kan jiraatu kan ergamootan galateeffamu imdingil tawalda madhin yoom waaqni fayyisaan dhala namaa har'a durbeerraa dhalate amma garuu barrisaa geenyaan jechuudha akkuma qulqullichi Phaawulos dubbateen jechuudha durbeerraa dhalate fissaha lakullu zaya'amman innis namoota amananiif gammachuu bara baraati gammachuu guddaadha jechuudhaan qulqullichi Yaareed haala kanaan ibsee jira. Kana qofa miti. Akkas nuun jedha sagalee isaa biraa irratti immoo tawalda basgaasab inza iyyaarq manbara sabaatiyu. Tawalda basgaasab inza iyyaarq manbara sabaatiyu. Ulfina waaqummaa saarraa odoo gargarin bayin tawalda basgaasab. Foon namaatiin ni waloome. Foon namaatiin ni dhalate. Foon uffatee dhalate, foon addaami waloomee dhalate, walooma gonkaatiin, walooma gargar bahuu hin dandeenye irraa dhalatee jira. Wusta maayitzana dingil hadara. Garaa giiftii keenya durbee Maariyaam keessas ni bule. Sigaa koona wata walda. Walooma gonkaas ni waloome. Foon inni waloome. Waloomee si nafne in dhalate malee. Waloomee qofa nafne irraa dhalate malee giiftii keenya durbee Maariyaam irraa jechuudha. Isa kana haala kanaan ibsee jira. Zamalai sabbawwa. Zaba manxolai tabraan tasawwara. Isa golgaa ifaa keessa kan jiru golgaa duumessaa keessa kan jiru sana giiftiin keenya isa deessee jirti jechaadha. Ergamoonni kan isa galateessan jechuudha. Deessee jirti. Kana qofa miti. Inda balammas ሰማይ ወምድር ዘእያገምሮ በማይጸነ ድንግል ጾሮ ጀ ለፍቲፍ ሰሚን ከኒሰን ደንዴኝ ይሮባየን ዱባና ሰሚን ቴሶ ሳቲ ለፍቲሞ በከጀና ሚለሳቲ ጀና ኢሳኑ ኤየማ ሳቲን አርጁማ ሳቲን ከና ሳቲን መሌ ኤየማ ሳቲን መሌ ኢሳ ደንዳአኒቲ ሚቲ ሰማይ ወምድር ዘእያገምሮ ማይጸነ ድንግል ጾሮ garaan durbee garuu isa baatee ajaa'iba guddaadha. Waaqa samiif laftii isa hin dandeenye isa baachuu hin dandeenye. Durbii ganna 15 garaa ishee keessa isa baatte. Baay'ee nama dinqa.
كان قفمتي إن ذا أملاك أتو هادرة وتجمرة وستمايز أنا دينجل واقع تيودو جيرو واقع المواقع تيودو جيرو هادرة وتجمرة وستمايز أنا دينجل غرا جيفتي كينيا كيسس نيبولي إساول فوفتس جتشودا نبسا كونه هسانا نؤسا زعلبو ممثل يومو نما تاوس يومو شيرات علاتي دايما تقو تاوس دايما فكين ينقبنيدا دايما فكين ينقبنيدا دايما نسا فكاتو انجرو دايما نسا فكاتو انجرو أسرتي أمنيهو وأم أهلاويهو جتشودا نبسي جرا أمنيهو وأم أهلاويهو أمنيهو يتشو نمني كمو چوپادان سراد علتا وأم هلاويهو كان جري غرو عملوما واقع يورا نمني دالتون جرو إلمسا عملوماتين على نماف كاني جمامي دالتشو كناتي لدات زبس أغاية چودا إسا كان دا كان إساف إيجمامي كان إساف إيجمامي زأمنيهو كان جري سانا واقع يون المس واقع يورا دالتيرا نمنس واقع يورا دالتا وأم هلاويهو غافا جري غرو amaloma sarra kan dhalatu garuu waaqayyo ilmaa qofa isa kana sirritti beeku akka qabnu abboonni keenya ni barsiisu jechuudha sirritti hubachiisu wa immassa yifaqadu mantsara yaimaru effo wa ayfanna ba'ar ayazi'ana astaraye wa kona saba me amaloma keenyaan buluu akkamitti akka dande akkasumas aangoo akkamiitiin akka mul'ate aangoo fi haala kamiin nama akka ta'e beekuu barbaadu taanaan jarrechuudha beekuu barbaadu taanaan haala kamiin akka dhalate haala kamiin foon keenyarra foon lubbuu keenyarraa lubbuu gonfatee akka dhalate beekuu barbaadu taanaan ይሰብክ ቅዱስ ወንጌላዊ ዮሐንስ እንዘይብል ቃል ሥጋ ኮነ ዮሐንስ አግማ ወንጌላ ምስራቾይማ ወንጌላ ዮካን አግማ ወንጌላ ካንተ ዮሐንስ ቃል ሥጋ ኮነ ጀዴ ኒሰበካው ከነሞ ኒላላባ ኒበርሲሳ ከበጀማ በርሲሳ ወንጌላ ካንተ ዮሐንስ ቃል ሥጋ ኮነ ጀች ካማዋ ፎንታይ ጀቻ nibarsiisa wahadara lailena amaloma kenya walome jecha nibarsiisa amaloma kenya walome jecha nibarsiisa warina sabatu kama sabata wahid qal za'am'a ፍጽም ተጸጋ ወጽድቅ isakana jecha barra argame ulfina maloma kangutame jedhe jechi fontae jedhe hala kanan barsiise jira jechuudha hala kanaan barsiisee jira jechuudha isa kanaka abboonni keenya hala kanaan ibsanii jiru jechuudha namni baay'een akkuma argatetti kitaaba qulqulluu dubbisee hubachuu danda'afa ofiin jechuu danda'a asirratti of eeguun gaariidha eeyyen ሰላሜ እሆበከሙ ወሰላም አወየ አሐድግ ለከሙ ነገኛ ኮስ ሲኒፈን ላዳ ነገኛ ባኮስ ሲኒፈን ዲሳ ካንጀዴ ነገኛ ፊዱፍ አካንን ዱፍኔ ሲኒታን ማጀዴ ሞዱባታ ዋን ወልዳው ተፈካታ namni biraan yommuu sagalee kana dubbis yeroo tokko siruma ani waaqadha an waaqayyo abbaatiin qixa waluma qixa jecha barsiisa yeroo tokko immoo waaqayyoon abbaan ana caalaadha yeroo tokko nageenya ko sinifan laadha nageenya abbaa ko sinifan dhiisaa jedha bakka biraatti immoo nageenya fiduuf kanan dhufee sinittiin fakkaatinadha maal jechuudha kun jedhee burjaaja'uu danda'a namni kitaaba qulqulluu dubbisee hin beekne yookaan immoo amala kitaaba qulqulluu hin beekne burjaaja'uu danda'a dhugaadha garuu dhugaa jirtu immoo hayyoonni abbootiin keenya teolojiyaanonni jechaadha haala kanaan nuu ibsu ጳላዲዮስ akkas jedhe yiblu እመሰኬ ቃል ኮነ ቃል ሥጋ ሀደገ ቃል ህላዌሁ ወወፃ
imzahalloo qadimoo. Maarree jechi foon ta'e jettu taanaan jechi foon ta'e jettu taanaan jechi amaloo masaa dhiisee amaloo masaa dura qaburraa gargar bahee jijjiirame kan jedhu waliin akka fudhattan isin taasisa. Yookaan ammoo amaloo masaa gadhiisee jijjiirame jechisiisa. Waaqummaa isaarraa adda bahee jechisiisa jedhu jedha jarri. Baay'ee nama dinqa. Baay'ee nama dinqa. Foon ta'ee jennaan wullaaxee fi miixat. Wullaaxee jechuun siruma jijjiiramu jechuudha. Akka haadha manaan Loot siidaa soogiddaa taatee haftee sana jechuudha. Wullaaxeedha kun jijjiiramanii hafuudha. Miixat ammoo miixat kan jedhu immoo jijjiiramanii gara waa wayiitti jijjiiramanii yeroo wayiin booda immoo deebi'u jechuudha. Fakkeenyaaf uleen Musee ulee turte mukuma turte. Itti aanee garuu bofa taateetti deebitee immoo ulee taateetti. Kun erga gara waa wayii jijjiiramanii booda deebi'anii immoo gara amalooma isaanii duraatti deebi'u jechuudha. Inni biraan ammoo Naabukadanatsor waggaa 7 karkarroo ta'ee hafee ture mitire. Waggaa 7 booda gara namummaa isaa deebi'eera. Miixat kan jedhu irra deebi'u jechuudha duubatti. Yookaan immoo gara amalooma duraatti deebi'u jechuudha. Kana isinittiin jechisiisuree jechuudhaan yaada dhiyeessuu barbaadu. Akka isaanitti bakka falaasama guddaa dubbatanii jiru. Ajaa'ibuma. Haala kanaan gaafatus haala kanaan hubatus. Itti aanes akkas jedha Qeerloos garuu kana jedha. Zintursa zingaa'ee. Kun dagachuudha. Waan Waaqayyoo dagachuudha. Hojii Waaqayyoo dagachuudha. Dandeettii Waaqayyoo dagachuudha. Beekumsa Waaqayyoo dagachuudha. Killayyummaa Waaqayyoo uumaa ta'uu Waaqayyoo dagachuudha kun. Hunda danda'aa ta'uu Waaqayyoo dagachuudha. Jalqabarratti iffoo waba'ee finnaa jedhee jira. Akkamitti fi haala kamiin adeemsa kamiin nama ta'e isa jedhuuf jechuudha. Isa kanaaf kona sigaa jedhee deebisee jira. Iffoo isa jedheef jechuudha. Isaan garuu kona isa jedhu qabataniiti tawallaxa jechuun gananii jiru. Garuu tawallaxa jedhu taanaan waadara laayileena inni jedhu immoo isaan deebisa. Garuu isaan isa kana dagatu jechuudha. Ni irraanfatu. Kana immoo namni kitaaba qulqulluu sirriitti hin beekne haala kanaan yoomuu ni dogongora jechaadha. Dogongora guddaa keessa seena. Isa kana akkasumas ፍጽምተ ስብሐት isa jedheef ammoo ulfina gonkaa isa jedhame sanaaf ammoo isma ana አምላክ ዘኢይትወለድ raajii Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irratti Waaqayyoon Waaqa jijjiiramu akka hin taane hubachuu akka qaban hubachiisa. Isa kana hubachuu dhiisuun dagachuudha. Miidhama dagannaa keessa bu'uudha. Sagalee Waaqayyoo dagachuudha. Eenyummaa Waaqayyoo dagachuudha kun. Irraanfataniiru jechuudha. Inni kuni namni baay'een jechi tokko hoggaa dubbatamu kun kan jedhame abaluufi malee abaluufiree jechuu danda'a. Tole isma ana አምላክ ዘኢይትወለድ kan jedhe raajii Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irratti kana kan jedhe Waaqayyoofi malee Kiristoosifiree jechuu danda'a namni. Eeyyeen jennaan nuti ammoo manni kiristaanaan eeyyeen jetti. Maaf jecha kana dhaggeeffadhaa mee wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irratti ዋውሳግ ጊዜ ኢየሱስ የቬሎሙ አቦየኒ ይእዜ ይገብር አቦየኒ እስከ ይእዜ ይገብር ወአነሂ ከማሁ እገብር አባንኮ ሃንገማቲኒ ሆጀታ ኒኡማ ዋንዳ ኒታሲስ አኒስ አኩማሳን ሆጀዳ ኡማ ጀቹዳን ዱበቴ ጅረ ከና ታሲሱ ከንደንደው ዋቀዮን አላ namni taasisuu danda'a. Namni waa uumaa nama miti uumaa namni hin uumu. Uumuyyuu hin danda'u jechuudha. Hin danda'u. Eeyyen.
Kana qofa miti itti dabala wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 10 irratti ita'amminuhu kama ana ba'aab wa'abbee waaqayyoon abbaan ana keessa akka jiru ana keessa jiraata hilluu ta'ee akka jiru anis isa keessa jiraata yookaan hilluu ta'ee akkan jiru hin beektuyi hangammaa hin beekne kana jechuudhaan isa komatee jira jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 10 irratti. Isa kana gaafa hubachuu kajeellu jalqaba laphee amantaa laphee hammeenyarraa adda ba'e qabatanii dhiyaachuun barbaachisaadha jechuudha. Barbaachisaadha. Wazalib wuxuu mirkaaba. Ganiinsa kana onnee amanataa irraa fagaatetu yookaan laphee amantaa irraa fagaatetu baase yookaan maddisiise jechuudhaan barumsi kun laphee fayyaleessaarraa kan madde miti. Onnee sagalee waaqayyoo beekurraa onnee hafuura qulqulluutiin daawwatamerraa maddu miti. Laphee sana fakkaatu keessaa jecha maddu miti. Eeyyen kana gaafa laalan miixat wullaaxee wanti jedhamu hin jiru gooftaa inni laallatu jechuudha. Dhalachuu gooftaatiin walitti hin dhufu. Walitti hin dhufu. Isa kana kaa Qeerloos caqasa kana caqasee immoo isa hubachiisaa jechaadha. Abbootiin deebii kana isaaf qopheessanii jiru. Nullee yoo dubbisnee sirriin nuu gala jechaadha. Ergaa Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 20-25tti እንዘ ያአምርዎ ለእግዚአብሔር waaqayyoo kan beekan ta'anii odoo jiran waaqayyo odoo beekani akkoo kama እግዚአብሔር ዘአይኮትዎ ወሰብህዎ ዘእንበለ ሐሰውዎ akkoo kama እግዚአብሔር ዘአይኮትዎ akka waaqatti isan galateessine isaaf galatan galchine وسبهوا زأنبلا زحسوا إسان غلطيسينس إسافين فارفنس إنو مايو إسارت غنين سادان كاكا أني مالي جتشودان سرت إفاقلي سادان نو إفسا ورقصو بهلنا هومو قلبين سانس يان سانس سمبون سانس كانتو رايدا إيين كانتو رايدا بداني جرو إباني جرو وتسألل لبومو أنين سانس dukkana akkasumas gaaddidduu fi dukkana ganiinsaatiin namoota liqimsamanii jiran akka ta'an sirriitti nuu ibsaa jechaadha. Sirriitti nuu ibsaa eeyyen. Kana qofa miti. Ergaa Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 20-25tti immoo akkas jedha. Wa'inza yifaqqidu yixbibu abdu ogeeyyiidha beektotadha oduma ofiin jedhan wallaaltota ta'anii dhiba'oota ta'anii hafuu jedhe. Namni an beekaadha, an hayyuudha, an hunda beekaadha, an hunda raawwataadha jedhee of jaju marti wallaalaa dhibaa ta'eetumaafa. Malee beekumsa argatu kufiinsa guddaa keessa jira yookaan immoo kufiinsa guddaa keessa bu'aa jechaadha. Itti aansee caqasoota kana kaafnee goolamna yookaan xumurra. Yimaslomu kona babihir isma miixat wawullaaxee yinaggir sobaybee qaal sigaa kona. Qaal sigaa kona yeroo jedhu qaal sigaa kona jechuu saatiin waa'ee miixat yookaan ammoo wullaaxee waan dubbateetti fakkaata jarri. Kona qaal sigaa kona sigaa qaal sigaa qaal kona. Qaal sigaa kona kan jedhan kun hundumti isaatu ibsa wal fakkaataa qabu. Yeroo kana jedhu qaal sigaa kona jechuu saatiin miixat yookaan ammoo wullaaxee dubbatee jira jechaadha. Jijjiiramuu fi erga jijjiiraman booda deebi'uu isa kan haala kanaan ibsee jira jechaadha. Ibsee jira qulqullichi Qeerloos jechaadha. Isa kana yommuu hubannu waan dubbate kana hubachuurraa maaltu isa dhorkaa gaafa jennu kanaafu ganiinsa kana beekumsa dhabiinsa kana
laphee amantaarraa fagaateetu baase yookaan ammoo maddisiisee jechuudhaan ifatti lafa nuu kaa'a. Isa kana xiqqeessinee gaafa laallu qaal sigaa koona kan jedhu yeroo jedhu akkasumas qaal sigaa koona dubbisni jedhu akkasumas qaal sigaa koona kan jedhe Yohaannis miixaatii fi wullaaxee dubbataniif isaanirraa waan argatan itti fakkaata. Miixaat wullaaxee jedhanii waan barsiisan itti fakkaata. Gantoonni jechaadha. Isaan garuu qulqullichi Phaawulos haa ta'u qulqulloonni hayyoonnis qulqullichi Qeerlos fa'aa haa ta'anii waan inni jedhu waan jarri jedhan sirritti walittuu hin dhufu jechaadha. Kanaafuu kan giiftii keenyarraa dhalate waaqa. Sababa kanaaf waaqadha jechaa waa'ee waaqaa haasofna, waa'ee gooftaa keenya yommuu haasofnu jechaadha. Waa'ee nama ta'u gooftaa keenya yommuu haasofnu waa'ee moototaa haasofna, waa'ee hayyootaa haasofna, waa'ee waaqa danda'a, waaqa maloomaa, waaqa danda'a, waaqa hunda danda'a, hunda hojjetaa ta'uusaatti amannee waa'ee isaa haasofna jechaadha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 9:6 daa'imni nuu dhalateera. Ilmis nuu kennameera. Aangoos qaba. Maqaan isaas dinqisiisaa, waaqa jabaa, abbaa bara baraa, qondaala nagaa yookaan nageenyaa jedhamee waamamaa nuun jedha. Haala kanaan waamamu. Kanaafuu Waaqayyoo haala kanaan waamamu, haala kanaan beekamu, lafaa kaanii lakki waaqa miti gaafa jedhan sirna maan jedha. Waan hin taaneef jechuudha. Kanaafuu daa'imni durbarraa dhalateef nuti fayyina arganneerra. Ilmis waan nuu kennameef fayyina bara bara arganneerra. Aangoos qaba. Aangoo du'aa ittiin kaasu. Aangoo maqaa isaa dinqisiisaa taasifate. Waaqa jabaa abbaa bara baraa jedhee sifsa. Hayyaal amlaak. Abbaa bara baraa. Qondaala nagaa yookaan ammoo qondaala nageenyaa jedhamee waamamaa jechuudhaan kitaabolee dhalatoo keessa qofa odoo hin ta'in kitaabichuma hundeenuu asraa'u matsaa'ifti kan jedhaman jechuudha. Root scriptures kanneen jedhaman isaanuu isuma kana ifa galeessaadhaan nuu ibsuu jechaadha. Nuu ibsu haala kanaan jechuudha. Nuu hubachiisu. Kanaafuu isa kana hubannee kan baranneen fayyadamnee lafarratti tajaajiltuu tattaaffattuu mana isaa samiirratti immoo dhaaltuu mootummaa isaa nu haa godhu Waaqni. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqni abboota keenyaa, Waaqni waaqotaa, gooftaan gooftotaa, mootiin moototaa, Waaqni keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos maqaa isaa bara baraa kan ulfaatee fi kan galatoome nuuf haatu. Fageessituu eekkamsaa, fidduu araaraa, argamsiistuu soorata jireenya bara baraa, goggee nageenyaa, sababa fayyina keenyaa, qulqulleettiin qulqullootaa, durbee haadha gooftaa galanni ishiif haa ta'u. Qulqulloonni ergamoonni, qulqulloonni hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniifis haa ga'u. Hamma kana hoo barannee nugaa ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑሃቱር